kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota miidiyaa Aamusaar baga nagaan gara chaanala keenyaatti dhuftan jechaati har'aan kana barnoota dhimma Facebook irratti yeroo dheeraaf nagaafachaa turtan deebii isa qabadhee isin dhufee jira. Innis Facebookiin akkamitti monetize ta'uu danda'a jettanii gaafii yeroo dheeraa nagaafachaa turtan. Gaafii kanaaf deebii ajaa'ibaa kana qabadhee isin dhufee jira. Facebookii keenya monetize gochuuf ulaagaalee hedduutu barbaachisaa, isaan maal akka ta'an isinii ibsa. Facebook irratti jalqaba hordoftoota 1,000 followeroota 1,000 qabaachuu qabdanii akkasumas community guideline isaa eeguu qabdanii kana qofa osoo hin taane wantoota hamaa achirratti post godhuu dhabuudha. Facebook keessan irratti wanti isin beekuu qabdanii Facebookiin keessan accountin profile banamuu fi pageedhaan banamu garagara ta'uu isaa beekuu qabdanii jechuudha. Kana jechuun page accountii fi profile accountin yeroo Facebook account keessan bantan sistema eegamuu qabu hunda eegdanii kan bantan yoo ta'e Facebook monetization gochuun baay'ee salphaa akka malee laafaadha. Isa kana ammoo walumaan kan ilaallu ta'a gara Facebook app keessanii deemuudhaan desktop irratti click gootu gara keessaatti ni seentu jechuudha. Sana booda gara gubbaatti ol ba'uudhaan akkuma screen irratti argitan kana gara gubbaatti ol ba'uudhaan tuqaa 3 click gochuudhaan bantanii jechuudha. Erga tuqaa 3 click gootanii bantanii booda gaditti setting ka jedhu ni argitu jechuudha. Setting ka jedhu irra cuqaasuudhaan gadi baatanii jechuudha. Erga gadi baastanii help center ka jedhu. Help centerii kana biratti irra tuquudhaan gara keessaa seentanii jechuudha. Yeroo kanatti verify your account kan jedhu ni argitu. Isa keessa page dhamoo profile keessan verify gochuu qabdan. Waraqaa license yookaan immoo driver license akkasuma passportii waraqaa national ID yoo jiraate akkasuma hangasittanii wantoota hedduu gaafata isaan kanneen ni guutu jechuudha. Akkasuma itti fuuftanii linkiiwwan shanan inni isin gaafatu kan asii gaditti ni guutu jechuudha. Linkii shanan kana yeroo guuttanii jalqaba irratti Facebookii akkasumas accountii qabdan kan linkii isaa fuutanii asitti guutan. Iddoo optional ta'e bira dabartu jechuudha. Iddoo optional ta'e kana ol kan jiru kan jalqaba irra jiru linkiin URL inni isin gaafatu sun Facebookii keessanitti galchite. Kana guuttanii erga irraa baatanii gara gadiitti siqxanii dhuftanii maal gootu gadiitti save gochuu qabdan. Save otoo hin goone dura garuu save otoo hin godhin dura yeroo hedduu irra deebitanii check up isaa ilaaluu qabdanii jechuudha. Kana ilaaltanii erga xumurtanii booda save gochuun guyyoota 20 haga 30 isin eegsisaa sana booda verify godhee kana booda Facebookii irraa monetize gootanii birrii hojjechuu ni danda'ama. Garuu kanaan duratti wanni isin gochuu qabdanii waan tokko kana akka malee isin hubachiisuu barbaadu. Jalqabaa guyyoota muraasa keessatti yookaan guyyaa 30 hin caalle ji'a tokko keessatti viidiyoo 5 post gochuu qabdanii jechuudha. Viidiyoo post gochuudhaan viidiyoon sun wal duraa duubaan post ta'uu qaba jechuudha. Gara erga guuttanii booda two step authentication isa two step verification isa illee on ta'uu qaba. Isaan kanneen erga xumurtanii booda salphumatti monetize gootanii amma mee gara hojjechaan hojjechuu taasisnu akka argitan kana desktopii irratti aappii Facebookii ni jira jechuudha. Aappii Facebookii kana barbaadanii isa app Facebookii normal ta'e isa light otoo hin taane isuma normal Facebook ta'e kan irratti click ni gootu jechuudha. Click gootan bifa kanaan argitu gara gubbaatti picture profiling keessan tuqaa 3 biratti ni argama. Tuqaa 3 gara gubbaa iddoo kanatti gara gubbaatti tuqaa 3 kana erga cuqaastanii booda gara keessaatti seentu jechuudha. Picture profile keessan irra cuqaasuudhaan gara keessaatti seentu jechuudha. Sana booda menu jalatti gadi buutanii help center ka jedhu ni argitu setting xiqqaa jalatti jechuudha. Setting xiqqaa jalatti isa kana irra help center ka jedhu san irra cuqaasuudhaan gara keessaatti ni deemtanii jechuudha. Isa amma boxiidhaan isin agarsiisu kana irra cuqaasuudhaan gara keessaatti seenuu danda'uu qabdanii jechuudha. Inni kun kami help and support ka jedhu isa jala jechuudha. Sana booda fuula akkas jiru isinii bana. Sana booda asitti how we can help you ka jedhu kana iddoo kanatti
verification jettanii barreessuu qabdu jechuudha. Es jalatti help centerii jalatti jechuudha. Search baarii kana gubbatti akkas jettanii barreessitu. Iddoo boksii amma isin agarsiisuu jiru kana irratti jechuudha. Sana booddee akkasumaan itti fufuudhaan optionota hedduutu jira. Optionii hedduu as jala jiru kana ni ilaaltu jechuudha. Optionicha kana verification jettanii erga barreessitanii inni nu optionii isinii kenna. Optionii kana sirriitti ilaaltu keessa deemtanii jechuudha. Maaliif optionota kana keessa optionota hedduutu jira. Asitti wanta iddoo hedduu Facebook irratti itti hojjechuu dandeenyu keessa iddoon kun iddoo murteessaadha. Nuti garuu kan barbaannu request kan jedhu, request for verification on Facebook page kan jedhu isa jalqaba irratti waan gochuu qabnuufi jechuudha. Isa kana keessa deemnee ilaalaa jirra. Akkasumaan deemnee gara gadiitti erga deebinee booda gara gadiitti deebi'uudhaan isa gadi erga buune booda request verified badge on Facebook kan jedhu isa jalqabaa kana irra cuqaasuu qabnaa jechuudha. Isa kana irra cuqaasuu qabnaa jechuudha. Sababni isaas iddoon nu itti request goonu kana waan ta'eef. Inni kun erga request gootanii yeroo hedduu bubbulee erga wantoota hedduu check godhee booda isin verify godhee isin erguu waan danda'uuf jechuudha. Salphaadha. Akka malee salphaadha. Kanaafi ulaagaalee dura isinitti himesan erga guuttanii booda garan gadi dhufuudhaan fill out this form iddoo jettu irratti cuqaastanii jechuudha. Fill out this form kan jedhu olitti dura optionota hedduu jira. Meta verify kan jedhutu jira. Verified badge kan jedhutu jira. Subscribe to Meta verify kan jedhutu jira. Akkasumatu factor authentication jira. Isaan kunniin hunda erga isin gaafate inni nu formii iddootti guuttan isinii fidaa jechuudha. Requirement to apply for a verified badge kan jedhu gasiqxanii dubbisuu ni dandeettu jechuudha. Sirriitti dubbisuu ni dandeessu. Sababbiin isaa otoon dubbisne waa hojjechuun sirriidhaa miti waan ta'eef. Kanaaf gara gadiitti erga sochootanii booda gaduma siqaa erga dhuftanii booda requirementii kana maal akka ta'e dursa beekuu qabdan. Iddoo amma boksiidhaan isin agarsiisu kanarratti formii keessan request gootanii jechuudha. Request iddoo isin itti gootan. Sana booda inni nu erga iddoo kana irra request gootanii booda gara keessaatti fudhatee isiniin deemaa jechuudha. Irra erga cuqaastanii gara keessaatti isin fudhataa jechuudha. Kana booda iddoon isin argitan iddoo verify your page or profile jedhani nu. Iddoon kun verification your page or profile kan jedhu kana jalatti dursitanii maal argitu iddoo kanatti what you verify siin jedha. Sana booda page dhamo profile kan keeti jedha. Isa page yoo ta'e page profile yoo ta'e profile jettuun. Profile linkii keessan iddoo kanatti ni guuttu. Iddoo kanatti ka Facebook keessan ni guuttu jechuudha. Isa guuttanii gara gadiitti deemtu jechuudha. Isa kana linkii Facebook keessanii itti guuttanii jechuudha. Linkii Facebook erga itti guuttanii booda maal gootu iddoo kana erga guuttanii gad dabartanii booda isa gadittis wantoota hedduu kan guuttan ni jira jechuudha. Isa kana seeraan guuttu. Isa kana guuttanii erga bira dabartanii booda keessan guuttu kan nama otoo hin taane keessan kan mataa keessanii guuttu jechuudha. Kan mataa keessanii guuttanii erga dabartanii asii gadittis optionota linkii itti guutaa isiniin jedhutu jira. Step 1 gaditti jechuudha. Optionota kanneen erga kan Facebook kana guuttanii booda bira dabartu jechuudha. Garuu gidduu kanatti waraqaa keessan dokumentii keessan ka ittiin verify isin godhu isin gaafata. Asitti document bakka jedhu kanatti document type ka jedhu kana driver or license injira, passport injira, national ID injira, text bill fi akkasumas recent utility jedhee waan garagaraa isin gaafata. Isaan kana akkasumatti ilaaltanii kana keessaa salphaan driver license fi passport national ID dha. Isa kana ni guuttuu jechuudha. Isa kana sirrumatti guuttanii jechuudha. Erga isa kana guuttanii bira dabartanii booda optionota akka optionitti isinii kenne kan guuttan boksisaniin akkanumatti bira kuttanii jechuudha. Inni sun option waan jedhuufi akkanumatti bira kuttanii dabartan. National ID keessan erga guuttanii dokumentii keessan ammoo gallery irraa scan ka ta'e asii filattanii itti galchitu jechuudha. Itti ni galchitu. Iddoo kanatti maal gootu
as kuno asii fuutanii iddoo kana ani ittiin galchuu isin agarsiisa malee iddoo kana ID kiyya kan gandaa asii fuudhee itti galchaa jechuudha. Iddoo kana iddoo boksiidhaan isin agarsiisu kan irraa fuudhee itti galchuu ni danda'a jechuudha. Iskaan gootanii qabaachuu qabdan kunoo xiyyaan isin agarsiisaa jira iddoo isa. Kanaaf boksii kana keessa kan jiru ID kiyyaa jechuudha. Kanaaf isa kana erga galchitanii booda gara itti aanutti darbitan. Isa kanniin asitti kaataagorii isaa isin gaafata miidiyaadha moo ispoortiidha moo akkasumas politicianidha moo musicianii moo fashion moo entertainment digital creator moo waan garagaraa isin gaafata. Isaan kana keessa waan barbaadan filattanii irra kaa'achuu dandeettan. Karakterii irratti hojjechuu barbaadan sana jechuudha. Karakterii keessan isintu murteessa. Kana booda erga isatti galchitanii gara gadiitti ni deemtu jechuudha. Kana booda erga isa kana gootanii asitti anama miidiyaa irra kaa'adhee jira. News and media ka jedhu irra kaa'adhee jira. Isaan kunniin opshinoota isin filachuu dandeettanii jechuudha. Opshinoota kana keessaa filannoo keessan irratti hundaa waan isin hojjettan irratti hundaa. Asii gaditti garuu amma liinkii 5 argitu jechuudha. Liinkii kana isa jalqabaarra liinkii odoon geenneen duratti kaantirii yookiin riijinii keessan ni guuttu. Sana booda liinkoota asii gaditti jiran kan option ta'an bira kutuudhaan yookaan guutuudhaan yookaan bira kutuudhaan gara gadiitti ni deemtanii jechuudha. Achi booda liinkiin isin dirqama guutuu qabdan 5tu jira jechuudha. 5 san asii gaditti argitanii jechuudha. Fakkeenyaaf gidduu kanatti liinkii kana dirqama guutuu qabda. Isa jalqabaa irratti liinkii keessan ka Facebook isa akkamitti akka argattan isinitti. Isa liinkii Facebook keessanii Chrome irra seenuudhaan Facebook erga bantanii booda inni nu isin dhufa liinkii san copy paste gochuun as fiduu ni dandeettu jechuudha. Link waan irratti isa guutuu liinkii 2 irratti ammoo kan YouTube channel yookaan kan Instagram ta'uu danda'a, kan Telegram ta'uu danda'a, akkasumas kan waan garagaraa media social media garagaraa asirratti guutuu website illee guutuun hin danda'amaa jechuudha liinkii waan qabuuf. Kanaaf liinkoota 5 kana dirqama guutuu qabdanii jechuudha. Isa kana dirqama yoo jedhu kan qabdan malee otoo hin qabaatin guutachuun hin danda'amu. Waanuma argan yoo guutan gulana verify ta'uu fi baay'ee isin rakkisa waan ta'eef isaan kanneen haalaan cheekkootanii irra deebitanii ilaaltanii guutachuu qabdu jechuudha. Isa kana an fakkeenyaaf jalqaba Facebookii, Instagramii, Telegramii akkasumas kan YouTubeii asirratti guutee bira kutee jira jechuudha. Bira kutuuf hin deema. Isin agarsiisuuf malee hanqaraa ittiin hojjedhee bira darbeera waan ta'eef. Kanaaf as isa kana garuu yeroo guuttan linkichi sunilleen linkicha official ta'e yookaan normally linkichi applicable ta'uu qaba jechuudha. Linkii abbaa argitanii fiddanii asirra yoo keettan yookaan linkii waan hin taane tokko fiddanii asirra kan keettan yoo ta'e inni sirrii ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Facebookiin linkii 5 kana sirriitti hordofa waan ta'eef. Kanaaf isa kana haalaan yoo guuttan irra baay'ee gaariidha. Asitti amma xumuraaf deemaa jirra. Linkii kana erga xumurtanii booda cheekaappii sana booda seef gochuuf deemtu jechuudha. Seef otoo hin gooneen duratti garuu maal gochuu qabdanii sirriitti gadi fageenyaan ilaaluu qabdanii jechuudha. Ilaaluu qabdan. Fakkeenya akkuma yeroo jalqabaa Facebookiif kriteeriyaan taa'e viidiyoo 5 post godhuu, 2 step verification gochuu akka qabdan, follow kuma tokko qabaachuu akka qabdan isinitti himee ture jechuudha. Isaan kan iyyuu hin qabaanne community guideline isaanii yoo violate ka gootan ta'e verify gochuu isin dhiisuu danda'a. Sababbiin isaa isa kana verify taatan jechuun fuulli kun exactly keessanii fi kan isin ibsu ta'uu isaa murteessee adda baasa waan ta'eef. Kanaaf jecha of eeggannoo cimaadhaan yoo guutame irra baay'ee gaariidha jechuudha. Isa kana namoota hedduuf baasuu hin danda'u. Sababbiin isaa ulaagaa kana hin guunne ka. Kana gochuun durattuu otoo linkoota kanneen foormii kana hin guutiniin dura wanni isin gochuu qabdan Facebookiin keessan follow irratti deebi'uu qaba. Akkasuma ammoo sirriitti seera warraa kan guute ta'uu qabaa jechuudha. Kana booda garuu viidiyoo garagaraa irraa birrii hojjechuunis ni danda'ama. Birrii akkaataa itti hojjetan yeroo itti aanu yeroo darbe isin haga tokko isin argeera. Istaarii irraa ta'uu danda'a, istiriimii irraa ta'uu danda'a, adisentii garagaraa irraa ta'uu danda'a kan jedhu isiniif ibseen ture jechuudha. Isa kana amma guuttanii xumurtanii jirtu. Dhumarratti garuu seef kan jedhu iddoo seef jettu kana tuquudhaan sana booda guyyoota muraasa
ariifachuus ni danda'a. Guyyoota haga 20 haga 30tti eegee baajii keessan isiniif erguu ni danda'a jechuudha. Baajii erga qabaattanii booda sana booda miidiyaan keessan Facebookiin fuulli Facebookii keessanii peejii yookaan profaayiliin keessan normaal ta'ee baajii sana tiik ta'ee ta'a jechuudha. Isa tiik yoo hin goone ta'ee miidiyaan sun abbaan isaa meettaa biratti sirriitti murtaa'ee hin beekamu jechuudha. Namoonni hedduun waan kana yeroo ittiin rakkatan ni argama jechuudha. Anis isaan duratti otoo hin hubatiniin dura akkuma keessan kana hedduu ittiin dhiphachaa ture. Garuu isa kana erga ulaagaa kana hunda guutee irraa ba'ee dhumarratti isa kana gochuudhaan seef godheen jira. Peejiin kiyya verify ta'ee jira. Picture profile ani garuu akkas gochuu hin feene. Peejiin kiyya immoo verify ta'ee jiraachuu isaa ni argitu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana guutumaan guututti ilaaluudhaan apply gochuun duratti guututti ilaaltanii adda baafachuu qabdu jechuudha. Isa kana viidiyoon har'aan tan isin hojjedhe kun irratti gaafii yoo qabaattan yaada yoo qabaattan waan isin dhibu warga qabaattan guyyoota 20 haga 30 eeguu qabdan eegduu kan jedhu asitti isin barreessaa jira. Isa kana sirriitti faana buutanii erga laaltanii booda haala kanaan apply gochuun ni danda'ama jechuudha. Facebookiin keenya salphumatti gara monetizationitti ce'uu ni danda'a. Akkasuma monetizationi qofa odoo hin taane baajii isaas argachuu ni dandeettu jechuudha. Meettaa kana garuu further isa wajjin itti fufuudhaaf subscribe gochuu qabdanii jechuudha. Subscribe gochuun meettaa wajjin itti fufuu ni dandeettu jechuudha. Kanaaf barnoota dhimma Facebookiitiin wal qabatan hedduu isaa irra deebi'ee keessa deebi'ee search godhee kan isinii dhufuun ta'u asumaan isin beeksisaati. Viidiyoo kana yoo jaalattan chaanala keenya kana subscribe gochuun dhimma Facebook irratti viidiyoo garagaraa asirraa ni argattu. Ciao.